قال الإمام ابن القيم رحمه الله: إذا طلعت شمس السنة في قلب العبد قطعت من قلبه ضباب كل بدعة. Biiftuu Sunnaa Ibsituu Dukkanaa. على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. قلت وقد نقل الإجماع، dhugumatti ijmaaca naqqaleeti jiraan je. Alaa haadhaa mujaanabaan ahlal bidaciidha, ahlal bidacii irraa fagaatuun, wajjiniin taa'uu dhiisuun waajiba. Isaanii wajjin taa'uun, isaanii wajjin nuti tokko jechuun aqiidaa ahla sunnaa wal jamaa'a irraa nama baasa. Yooni fi ifii keetii zaahira kana bid'aa dalaguu baattullee, ahlul bid'iidhaan walitti saahibuun mataan isii bid'aadha, ahlul bid'ii nama godha jechuu kanarratti ijmaa'a naqqaleeti jira. Al a'immatu, imaamman gartee egaa ahla sunnaa wal jamaa'aa, ulamaa'onni ahla sunnaa wal jamaa'aa kanarratti ijmaa'ii naqqalanii jiranii. Akkuma gana asii dhufu, eenyuma eenyu eenyutu naqqale kan jedhu fuulduratti dhufaa jira. Mee dhaggeeffadhu, dhugumatti ni argamte qadariyyaan. Qadariyyaa jechuun alladhiina yunkiruuna alqadar, warra qadara inkaaran, Rabbiin sharrii dalaguu namatti hin qaddaruu warra je'an san. Jarri kanaa kun ni argaman. Wal khawaariju, khawaarijoonni illee ni argaman. Hum alladhiina yukaffiruuna bilkabaa'ir, warreen dilii gurguddaa namni hojjete kaafira namaan je'an san, ka amma dura muqaddimaa keessatti haasoynee bira dabarre bal'inaan jechuudha. Jarri kun ni argaman. Yoom jarri kun? Taabiciyyoota irraa haala ta'aniin argamanii, fi aakhiri zamanii sahaabaa, aakhira zamana ashaabaa nabii keessatti argamanii, eega ashaabonni nabii dhumuu dhihaatanii, nama waa xiqqishotu hafe ashaabaa nabii Rabbii irraa, zamana ashaabaa irraa namni waa xiqqoon tokko hafe keessatti argaman. Wagguma firqaan jal'attuun tun argamte, asaabaan nabii gari gariin gaa lubbuudhaan biyya duniyaarra osomaa jarri jiraniiya, jarattiin argamte tun aqiidaa isii keessatti wagguma faallessite sallallahu alaihi wasallam, aqiidaa ashaabaa nabii Rabbii wagguma faallessite sallallahu alaihi wasallam, ashaabaan Nabi Muhammad irraa fagaatanii malee nuyi fi isin tokko hin jenneeni. Haya, irraa fagaatan ashaabonni, zaahiruma firqaa saniirraahu wajjin taa'uurraa, itti saahibuurraa ashaabaan nabii Rabbii ni fagaatan. Akkuma keessa isiirraallee fagaatan, akkana jechuun akkuma aqiidaa isiirraa fagaatan, zaahiruma jarattii sanirraallee ni fagaatan. Walam yajtamicuu ma'ahum, akkuma bid'aa jara saniitiif ictiqaada jara saniirraa fagaatan, zaahirumaanillee takkaa wajjiniin walitti saahiban jechuun hin dhaga'amne, irraa fagaatan. Mee kam dhaggeeffadhu, kun walaal dubbii Abdullah ibn Abbaas irraan si odeessa. Qaala, Abdullah ibn Abbaas ni jee: yaaboo hin taa'inaa jee, ahlal ahwaa'i, warra bid'aatii wajjin hin taa'ina. Ay ahlal bid'i jechuu bar ahwaa'iin. Yaa jarana, warra bid'aatii wajjin hin taa'inaa jee Ibn Abbaas. Idan aqiidaan ashaabaa nabii Rabbii, wanni ashaabaan nabii keenyaa irratti turan waan akkanaarraa wal dhoorguudha. Ahlul bida'ii wajjin taa'a jechuu osoo hin ta'in, ahlul bida'ii wajjin taa'uurraallee fagaatanii, ashaabaan namaanillee ahlul bida'ii wajjin hin taa'inaa jedhanii kunoo irraa nama dhorganii. Isa kanarra turan ashaabaan nabii Rabbii. Har'a yoo gartee ahlul bida'ii wajjin nuti tokko je'ame, wajjin hin taa'ame, karaa ashaabaarra jiramamoo karaa ashaabaarraa gorame jettan isin? Maarree namni karaa ashaabaarraa gore immoo ahlus sunnaa ni je'ama? Hin je'amu jechuu. Dubbiin asiin rakkoon warra gartee gaa amma nutii fi ahlul bid'iin tokko warra jiru sanitti rakkoon asiin itti galaa jira. Duuba mee dhagayi waan Abdullahi ibnu Abbaas jee: fa inna mujaalasatahum, warra bid'aatii wajjin taa'uun kuni, mumarridatun lilquluubi, onnowwan namaa dhukkubsituudha. Onnee namaa miitii, ahlul bidacii nama gootii. Akkana jaaba ahlul bidaciidhaa wajjin gartee taa'uun mumarridatun lilquluub, onnoowwan namaa dhukkubsiti. Ajiib! Yoo hadiisa kana laaluu barbaadde, akhrajahu aajurriyyu, aajurriitu odeesse, fi shariicati, kitaaba isaa ashariicaa kan jedhamu keessatti Abuu Bakr al Aajurriin odeesse. Safaha meeqa? 32. La kunoo qaba, waan kitaaba irraa fuune malee waan nuti ifiin jennee miti. Hayya, sananni hadiisichaalleen sabataadha. وقال الإمام البربهاري رحمه الله تعالى Imaamul Barbahaarii namni jedhamu kije a'immaa ahla sunnaa wal jamaa raayi في شرح السنة kitaaba isaa sharha sunnaa keessatti akki jee: إذا رأيت الرجل gurbaa tokko hogguu gartee je جالس مع أهل الأهواء warra bid'aatii wajjin kan taa'u gaafa gartu, فحذره. Gurbaa san dinniini dheekkamii dhoorgi. Namana jarri kun mubtadicidha, gurbaan kun ahlul bidaci, wajjiniin hin taa'in je'i, irraa dhoorgi yaabo. وعرفه. Isa beeysis immoo. فإن جلس مع Maal jechuu? Namichi kun warra bid'aati jechuu isa beeksisi. Wajjiniin hin taa'in, namichi kun warra bid'aati je'i, isa beeksisi. فإن جلس معه Yoo didee wajjiniin taa'e بعدما علم eeguma namichi sun warra bid'aati jechuu beekee lammada yoo deebi'ee wajji taa'e, فاتقه. Namichuma kanaahu eeggadhumma. فإنه صاحب هوى. فإنه صاحب بدعة, innis mubtadiceedha, eeggadhu. Maaliif mubtadi'ee ta'e amma inni? هل فعل البدعة؟ لكن صار مبتدئا بمجالسته أهل الأهواء. لماذا كان مبتدئا؟ لأن منهج الصحابة ترك المجالسة لا المجالسة. كرا أصحاباته سنة أصحاباته مبتدئ wajjin taa'uu dhiisuudha malee wajjiniin taa'uu miti. Asiin namitti karaa ashaabaa irraa bahe, namni karaa ashaabaa irraa bahe immoo maal jedhama ree? Mubtadi'ee jedhama. والإمام البربهاري أحد أئمة السلف, tokko imaaman salafaati, beekadhu inni mataan isaa. Hayya. وقال ابن عون رحمه الله تعالى Ajiiba rabbiit, Ibnu Cawnikki jeemmaas: من جالس أهل البدع namni gartee warra bid'aatii wajjin taa'e la أشد علينا أشد علينا, isa santu irra nu miidha je'ebo. من أهل البدع Warra zaahiraan achi bahee bid'aa dalage sanirra namni haalaan ummata islaamaarra miidhaa dhaqqabsiisu namicha jaraa wajjin taa'u sanii. Si galee? إذن هؤلاء الذين يقولون بجواز الجلوس مع أهل البدع هم أضر على أمتنا من الذين يعملون البدع. Warreen achi bahee bid'aa dalager, warra achi bahee sifa rabbii mormir, warra achi bahee moolida godhir, warra achi bahee الرحمن على العرش استوى mormirra eenyutu miidhaa nurraan gaha? Warra jara sanii wajjin taa'u ka sila الرحمن على العرش استوى mormin, ka silaa zaahiraan ifii moolidan godhin immoo ka jara sanii wajjin saahibu santu ummata islaamaarraa miidhaa gaha. Dhuguma gaafa gartee warri bida'aan dalagne warra bida'aatti hin makamin, ummanni keenya karaa deemu sirriitti beeka. Har'a ummanni karaa deemuu wallaalaa jira. Inumaahu akka waan bida'aan kun gaariidhaa itti fakkaataa jira. Tokkootu warra amma gartee manhaja ikhwaanaa qabate kanarraayi, nama ijoollee ilubbaa booraarraa fide tokkootu jum'aa dheengaddaa manatti na bira ture, natti hima. Maal jedhanii da'awaa godhanii jee warri hizbiyyootaa kun? Akkamitti dhuftanii jeetiin gaafadhe. Beeyte, majlisa kana akkamitti ijoollee fiduu dandeessanii? Bakka hedduutti gartee gaa waa'ee maqaa ijoollee achi hin geeffatinaa, achi hin geeffatinaa jedhamee kunoo labsamaa jira, akkamitti fiddanii jeetiin gaafadhe. Jennaan akkatti finne qabnaa jee. Akkitti finne rabbitti isin gargaaree naan jee. Akkamitti yoo jette, jarummaan ijoolleen geeffatinaa jedhu kuni sirriin jira, waan jedhamutu ummata keessatti argamee jira jee. Sababatti argame qaba jee kun. Ummata keessatti jarri ijoolleen geeffatinaa jedhanii da'awaa godhuu jee takka jee. Ifi immoo da'awaan isaanii karaa duraanii irra hin jiruu jee. Laal, wanni shakkii ummata keessa buusuu danda'e, fakkeenyaaf jee, namni suufiyyummaarraa nama deebise tokko namicha sani jee. Dur biyya keenyatti jee Akka namni suufiyyummaa irraa deebi'u, qabrii gabbaruu irraa deebi'u, nama yaammatu irraa deebi'u, suufiyyummaan tun akka hamtuu taate da'awaa godhee ummata irraa deebisee je. Yooman min al-ayyaam deemee deemee gaafa aangoo kana argatu godina irratti moo aanaa irratti itti gaafatamaa hogguu ta'u ammas dhiheenya kana da'awaa godhuu eegale je. Bar suufiyyummaan tun waan gaariidha. As suufiyyummaa jechuun kun safaa ol qalbii, qalbii qulqullii jechuudha. Maarree jechuudha jeeti da'awaa godhuu eegale je. Maaf suufiyyaa san hin taanu ree jee jee nu tokko harka baase ummata keessa sheekha eega suufiyyummaan bareedduu taate hayyaareen suufiyyaa san taanaa jeen jee. Sirrii nama sirrii miti. Ni taanas hin je'u jee. Suufiyyaan fokkattuudhas hin je'in jee. Amma dubbiin kun adeemsi da'awaa jara kanaa kuni maaltu maal ta'e wanni jedhu ummata keessa dhufee jira jee. Kana biratti daaloo biyya je'an ijoolleen ergatinaan jenneeree jee. Aboo jarri kuni waa fayyaa nagaa miti, ifumaaf karaarra hin jirre, kunoo da'awaan isaanii karaarra akka hin jirre argaa jirra. Aboo geessa adda nuu baasaan ummata keessa dhufuu eegalee jee. Hayyee jarri kuni warra karaa duraan jarri kun irra ture irratti hafe ta'uun oolu. Jarri kun bakka duraanii irraa ummanni kun ka'ee jira, warri da'awaa nutti godhuu jiru kun bakkaa ka'e nuu geessa. Yoo gartee bakka duraan jarri keenya kun irra ture irra jarri kun jarri sun warri daaloo sun jiraate fahalan wasaalan ijoolleen achitti nuuf qara'atu. Adda nuu baafadhaa jennaan haala saniin ijoollee finne. Isin karaa da'awaa duraanii karaa da'awaa Muhammad ibn Abdul Wahhaab bira jirtanii rabbi isin haa gargaaru, kitaaba jirus naa kennaati jee ijoollee as kaa'ee kitaaba fudhatee gale. Amma Rabbil Aalamiinaan nama gargaara qaayidaa haqa irratti waan nama ajaa'ibsiisu. Ka jimmarraa dhufu keessarra waa kathiir wa kathiir jiddan qissaan baay'ee dhagaa'ee waan nama ajaa'ibsiisu haala kana deemaa jiran jechuudha. Kuni dogoggoroota guddaa manhaja ahla sunnaa wal jamaa irraa goruu jedhama, manhaja gartee salafaa irraa goruu jedhama, manhaja ikhwaanaa jedhama ka jarri qabate kuni. Haya. Ibaanaa mee ilaal. Idan maal jechuu barbaadeeti gaa? Man jaalasa ahla albidaci maal asharru ashaddu alaynaa min ahli albidac. Dhaggeeffadhaa laal. Suufiyyaarra ahbaashirra eenyutu irra hamaadha? Ikhwaanatu irra hamaadha. Dhaggeeffadhu. Ikhwaanatu irra hamaa. Kana dubbii Ibnu Baxxaan dubbate kan akken. Ibnu Baxxaal Akbarii min a'immati salaf intabi a'immaa salafaa irraa bar aqiidaa salafaa sitti himuu jira bar waan zamana salafaa keessatti jecha namaa sitti fakkaatin, waan alaa maa kaana alayhi salafu saalih, waan aqiidaan salafaa irratti ture kitaaba irraas guurree lafa sii keenya laa wanni jarri irratti turan kana. قال الإمام الألباني رحمه الله تعالى: وإخوان المسلمين، ور إخوان المسلمين جامو كنجي، أضر على المسلمين من جميع الفرق. فرق biyya duniyaa irratti hamma har'aatti argamte hun da caala wanni gartee dararaa qaba ummata ikhwaana jedhamu kana jalbaaniin. Maaliif jennaan, ummata toohidaa fakkaatan, ummata ahla sunnaa fakkaatan, duraan ahla sunnaa turan, duraan toohidatti nama yaamaa turan, duraan wahadatal adiyaanitti nama yaamaniin beekan, tokkummaa amantootaatti nama yaamaniin beekan, duraan gartee nuufi ahlul bidaciin tokko jedhaniin beekan. Jarri sun bakka sanirra waan jiran si'a ummanni isaan immoo bakka sanirraa ka'anii nuufi ahlul bidaciin tokko jechuu seenan, wahadatal adiyaanitti seenan. Maarree maal jee Imaamul Albaanii? وإخوان المسلمين أضر على المسلمين من اليهود والنصارى. فرقا براد إيسي جي، والله يهودا نصارى هم جرى أمة إسلاما ميدو جي هم جرى كان مالي يوجدت تكا غافا غرتي فرقا مدرا وحدة الأديان أمنتين هندي كربي تجتو رجا يجرى أمني يهودمان نصارمان إسلاممان kun sadeenuu kan rabbiiti jechuurraan ummata keenya geessiftee jirti firqaan ammaan dura. Jarri kun immoo dirree ba'aniiti maal jedhan? Amantiin hundinuu kan eenyuti jedhan. Imaamni isaanii aman dureen isaanii itti gaafatamaan isaanii dirree bahee maal je? Amantiin hundinuu kan eenyuti? Kan rabbiiti. Amantiin hundinuu Nabi Ibraahimitti galaa. Manni maarrootis kan rabbiiti. Manni maarreetis kan rabbiiti. Masiinnis kan rabbiiti. Aboo, kan rabbiiti, rabbi sodaadhu. Manni keessatti gartee makluuqni gabbaramu, dhagaan gabbaramu, mukti gabbaramu. Manni isa keessatti makluuqni gabbaramu mana rabbiiti. Baytul kufriidha yaa akhi. Bakka takkaa ummanni keenya hin gahin. Geessanii ummata keenyaati. Wannummaan jecha kana nama jechisiisu ni jira. Siyaasaadhaaf yoo jenne jedhan, siyaasaan akkanaa shari'aa rabbii keessa jira. Siyaasaan kalimatal kufrii ni jira. Hin jiru jecha. Deebi'ii hoo siyaasaan maslahaadha yoo jedhan, maslahaan jecha akkanaa nama jechisiisu ni jira. Hin jiru. Kana dirree baanee jennee ni jirra jecha. Haaya, waraabnee gadhiifamee dhagaanii jiran. Ammas irra deebinee jenna. Hin ta'u kana jechuun. Fatuubu ilaa rabbikum jennaan. Gara rabbii keessanii deebi'aa. Fatuubu warji'uu ilaa manhaji ahli sunna wal jamaa'a. Kana dhaamnaaf nuti. Kara gartee aqiidaa ahli sunnaa wal jamaa'a deebi'a. Wahdata adyaanitti hin amanina. Wahdata adyaani jechuun waan badaadha. Kufrummaa keessa nama galcha. Amantiin sadeen kan rabbiiti jechuun tokkummaa amantoota Ibraahim maal jeesi? Ibraahimitti galanii jeesi? Amantiin hundinuu yoo ilaalle Nabi Ibraahimitti gala je. Wallaahi Nabi Ibraahimitti hin galu. Kan Nabi Ibraahimitti galu, kan Nabi Ibraahim Islaamummaa qofa. Maa kaana Ibraahimu Yahuudiyyan walaa Nasraanii walaakin kaana haniifan muslima. Rawaa Muslimun fi sahiihi أن النبي صلى الله عليه وسلم لا يسمع بي يهودي ولا نصراني ثم لا يؤمن بي إلا كان يوم القيامة من أصحاب النار. نمني يهودان نصاران وري رسول ربي تنأمنين ورأي بالذات جاء نبي ربي ريوا مسلمين دبته يو قرتي أمنتي إبراهيم تي أمنتي النبي إبراهيم إبدنا بقلته. لا حول ولا قوة إلا بالله. كنافي مال جي إمام الألبانين إخوان من أضر من اليهود والنصارى. يهودا يهود ما تبيكنا من رابقتا، نصارى نصارى ما تبيكنا رابقتا. إسين تندبي هم تورجتو أني وأنت خليني في الرافور ست مدة جرون قب. هاي يو كري كري برباد فجادل معهم وركن كتابة كتابة عن الرافور كنافي أي ما عن الرافور كان إساني وجه مجادلة قد لا ما عبد الحميد أن كنوا بك بك سانسي قد بو عبد الحميد وأنا أنا مكانا كاسي. هاي دوبو مكانا كابتو صدافي متي بيكت أنا متي كان كان جي جي توسي سوبر باديت. هاي ما يت أجا مثلا عطاء الرانسي وديسا. قال عطاء نجي عطاء بن أبي رباح كجاني درس عبد الله بن عباسي. عبد الله بن عباس التنفيج أكيد سلفات ما جرابر وان سلفتوني رتران. هيا إرة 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 ويهندي مال جيجا. فقلت ننجي يا عبد الله بن عباس نمنك أدرى إنكارو كنو رفي أرقمي ورك أدرى إنكارو جد أمين. عبد الله بن عباس نجي أو فعلوا ذلك أبود أقومتك أدرى إنكارو جمرني جي عبد الله بن عباس. إيه يا عبد الله بن عباس نمنك أدرى إنكارو كنو بيا دنيا رتي أرقمك أدري يا والرجام نبير عبد الله بن عباس نجي فوالله الله تكخد ما نزلت هذه الآية إلا فيهم. آية التين إسان كيست ملهم بوني ذوقوا مس سقر أبو أوي بد جهنم أو سقر أن أما وري ربين دي قرآن كيست دبتتوني ور أهل البدع كغرتك أدرى إنكارا نرت أفتي ابن عباس. nuti gartee cufa wahayyuutu qadaraani uumne warri qadara kana inkaaru guyyaa qiyaamaa dhuuquu massa saqar owwa ibidda saqar qunnama dhandhama isaaniin je'ama ka rabbiin je'u kuni warra qadara inkaaree je'ee hoo warri qadara inkaare kuni irra hamoo ummata Muhammadii je. أبو ركبستا جرالين غافتنا دعاء إساني رت الله صلاتنا إن أريتني أحدهم أدوت كوساني كنو خنك قدر إنكار جتين قرسيفت يا عطائه بأصبعي هاتين قبتية لمانين إجسا لمان كيسا فلوكسي كيسا باسا ابن عباس. لا انظر شدتهم على أهل البدع ودون قرسيفت إجسات كيسا باسا كم جي قرتي قبخيان واضح ولا لا؟ شد على أهل البدع أم ها؟ لطف وتسهيل لا في سومو جبيسو تجري عبد الله بن عباس كان بيرا Jabeessu amrii ahlul bidaci odoo na agarsiifte ija isaaniitiin wallaahi keessaa baasaa je. Hamma akka kana ture asaabaan nabii rabbi ahlul bidaci irratti jabeenyi isaanii hammi isaan itti aaran. Akkana ture aqiidaan salafaa malee ahlul bidaciidhaan warra sifa rabbii mormeen, warra gartee gaa qadara mormeen, warra waan adda addaa mormeen, ayyi ahlal bidaci, ahlul bidaci ka fedhe haa ta'u, ahlal bidaciidhaa wajjiniin tokko jechuun takkaa dhagahame hin beeku salafa keessatti. Ayyi hadiisa ibn Abbaas kana yoo bakka inni irraa fuudhame arguu barbaadde naman akhrajahu laalakaa'iy, laalakaa'ii nama je'amuutu odeesse kitaaba isaa sharhu usuuli ictiqaadi ahli sunnati waljamaacati, kitaaba sharhii usuula ictiqaada ahla sunnaa waljamaacaa jedhamu keessatti odeesse. Banadhuu laali waa Abdulhamiid ifirraan fuune. وقال ابن القيم رحمه الله تعالى Ibnu Lqayyim akki jaani, rabbi rahmata isaanii haa godhu, في كتابه شفاء العليل، kitaaba isaanii shifaa alcaliil jedhamu tokko keessatti, shifaa alcaliil dawaa nama fayyaa dhabe laal, yoo fayyaa dhabde kitaaba kanarraayyi dawaa argatta, shubahaa bida'aa, shubahaa shirkii, dhukkuba qalbii si wal'aana. Kitaabichi dhukkuba qalbii bar nama wal'aana. Ayya كان ابن عباس رضي الله عنهما Abdullah ibnu Abbaas rabbi gartee dalagaa isaa fi abbaa isaarra haa jaalatu ni tahe شديدا على القدرية، qadariyyaa irratti gartee akkaan nama jabaa tahe. وكذلك Qadariyyaota kana gartee gaa jibbuufi isaan kana deebisuufi isaan kana irratti gartee gaa haalaan nama gartee jabaadha ta'e. Duuba وكذلك الصحابة kulluhum, asaabonni guutumattu akkuma ibnu Abbaas kana shadiiduuna calaa ahli lbidac. Hayya هكذا كان هدي أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. Kunoo gaa dhageesse badana mana وهدي من تبعهم. Akka kana ture karaan asaabaa nabii keenyaatiifi karaa warra jara jala deemeellee akkana ture. Ahlul bidacii irraa fagaatuu ture malee ahlul bidaciidhaan nuti tokko jechuun hin jiru. Haya في مجانبة أهل البدع warra bidacaa irraa fagaatuu keessatti haala kana ture haalli asaabaa. ولم يسمع من أحد منهم Takkaa tokko asaabaa irraa dhagahamee hin beeku yaabo أنه اتفق مع أهل البدع ahlul bidaciidhaa wajjin tokko tahee isaanii wajjin tokkummaa uume ka je'amu yaana mana takkaa nam tokko irraa dhagahamee hin beeku. Maarree namni har'a ahlul bidacii wajjin tokkummaa uume karaa isaanii irra jiramu irraa bahe, irra jiramu irraa bahe. Namni karaa isaanii irraa bahe immoo ahla sunnaa jedhamuu ni danda'a? Wannummaan karaa asaabaa irraa nama baasu immoo ni jira, maslaan irraa nama baasu jira. Haya فكيف وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم Ee dhugaadha, mee akkamitti gartee ashaabaan nabii keenya ahlul bidaciidha wajji tokkooman? Silaafu tokko hin tokkooman. Akkamitti mee haala nabii rabbi irraa dhagahanii jiranii maal لعن الله Kunoo dubbii kana haala nabi irraa dhagahanii mee akkamitti wajjin nuti tokko jedhan? لعن الله, rabbi rahmata irraa fageessu jee nabiini من آوى محدثا nama gartee ahlul bidacii maxxanfate la, nama ahlul bidacii maxxanfate. Nuti isiniin tokko jechuun maxxanfatu irraayi. Nama ahlul bidacii maxxanfate nama wajjin taa'uun, tokkoomuun, caasaa tokko keessatti wajjin caaseffamuun maxxanfatuudha moo maxxanfatuu miti? Nama ahlul bidacii maxxanfate rabbiin rahmata ifiirraa fageessu jechuu nabii keenyarraa dhaga'aniin haala jiraniin akkamitti silaafu hin malti? Asaabaa nabiirra hin malu. Kanaaf wanni isaan didaniif رواه مسلم في صحيحه hadiisa حديث علي رضي الله عنه hadiisa Aliyyi irraa haala ta'een muslimtu odeesse. Hadiisa kanaa dhagaye. ونقله الإمام المجدد الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى Muhammad ibn Abdulwahab illee hadiisa kana katabee jiraan irraanfatiin بتمامه guutuu hadiisichaatiin barreesseewu في كتابه كتاب التوحيد. Kitaabu toohid keessatti barreesse. Nama achi keessa gaddeebi ilaalladhu laa yoo waan kitaabu toohid illee qabaatte. Kitaabu toohid keessatti عن علي رضي الله عنه قال حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم أربعا وعفو رسول ربي ران حفظ جميع علي بن أبي طالب. كتاب التوحيد keessatti qaraatee jirti. Maal jee? لعن الله من لعن والديه، لعن الله من غير منار الأرض، لعن الله من آوى محدثا، لعن الله من ذبح لغير الله. رواه مسلم ونقله محمد بن عبد الوهاب في كتاب التوحيد. Gabaabseetiin irraa sii fuudhe. Guutuu hadiisichaatiin barreessee jira sheekichi. فتذكر, aboo yaadadhu. Darasa maaluma rabbi si godh darasa osoo kitaabu toohid qaraatee jirtu akka naman qarayini rabbi sin godhini. Jabaadhu isin jechuu kiyyaa bar. تذكر. Yaadadhu laa akkam taate? La'ana Allahu man aawaa muhdisa. Nama ahlul bid'ii wajjin tokkoome Rabbi rahmata irraa haa fageessu jee Rasuula Rabbiitu abaare. Akkamitti ahlul bid'ii wajji tokkoomuun argamti asaabaarraa? Kanaafuun argaminii bar. Haya. Riwaayaa Muslim tokkoon keessatti maaltu jira? Waa'ee Madiinaa dubbateeti gaari man aawaa muhdisan jee nabiin Rabbi. Namni gartee gaa ahlul bid'ii maxxanfate jedhe yaa naman. Allahu akbar. Facalayhi la'natullah. Abaarsi Allaha isarratti haa jiraatu warra ahlul bid'iidhaa wajji nuti tokko jee. Abaarsi maleekaalleen isaanirratti haa jiraatu. Abaarsi nama hundaa jararratti haa jiraatu. Laa yaqbalu Allahu minhu sarfa. Aboo Rabbii waajiba irraa hin qeebalin. Aboo sunna jaraallee Rabbi irraa hin qeebalin. Rabbi jara haa salphisuudhaaf beekadhu dubbii. Balaan kun hundi maaliif itti bu'e? Maal balleessa jarri kun? Bid'aa dalagani wanni Rasuulli Rabbi akkatti abaare? Wanni jarri dalagan maal? Aawaa ahlul bid'ii maxxanfate. Namni nuu fi isin tokko ahlul bid'iidhaan jee kuni maxxanfatuudha moo jara kana darbuudha? Maxxanfatuudha. Maarree warri gartee ahlul bid'iidhaan nuti tokko je'u rakkoo guddaa keessa jiraati. Yaa Rabbi hidaayaa kenniif. Yaaboo nama rifachiisanii akkam? Wallaahi nama rifachiisan. Haaya. Haqa irratti istiqaamaa Rabbi nuufis nu haa kennu. Haaya. Man aawaa muhdisan je'ee Rasuulli Rabbii muhdiseen inni dubbate kuni nama diin keessatti baasa baase jechuudha bar. Ibnu Teemiyaan akki jee namni cufti nama beekee jee haala warra bid'aadhaa jarri kun mubtadi'eedha jechuu namni beeke eeganaa warra bid'aa kana gargaare aw curifa bimucaawanati yookaawu isaanii wal gargaaruudhaan barame laal isaanii wajji wal gargaare isaanii wajji dalage wajji caaseffame duuba hoo takkaa'u cuzrii isaanii kaa'e Isaani bar hin beekanii kitaabatu itti hin gahini maarrootu maarroo ta'ee kitaaba dhabanii yaati bima'aadhiir udrii garagaraa jara kanaa dhiheessa. Takkaahuu uzroowwan akkana fafakkaattu namni gartee ahlul bidaciidhaa dhiheessee irraa falme. Uzroowwan sanuu ka nama jaahilaa malee gartee namni aalima ahlul bidaciidhaan dhiheessin. Takkaa nama munaafiqaa malee gartee gaa ka uzrii akkasii nama mubtadi'eedhaan dhiheessine namni wallaahi jara akkasii san qaxxa'uun ni wajjabaa je warra ahlul bidaciidha. Laal si galee warra ahlul bidaciidha uzrii kaa'u ahlul bidacii uzrii kaa'uun hin ka'u hin ta'u ni jallatee ni jallate kalas ahlul bidaciin. Nama ahlul bidaciidha uzrii kaa'u yajibu cuquubatuhu qaamni dhimmi ilaallatu jara san gartee gaa duuba qaxxa'uu qabaa je wal ajabu kullal ajab rabbi edaa karaa fedheen nama qaxxaasa yoo fedhe boksii nama obaasaasi ahlul bida'umarraa si qaxxaa yoo fedhe ay ahlul bida'uma akka keetiirra akka ati bar rabbiin nama qaxxaa beekadhu Ajiib! Karaa Rabbiin waan ifii fedhe namarratti dalaguun kana hin beektu. Ajiiba Rabbiiti. Isaan isaan gargaare. Isaan gargaare. Bid'aa isaanii irra itti dhaqa. Banni dhaqanii jarri imma. Bakka gartee jarri moolida godhu faa dhaqanii jabaadhaa jedhanii deebi'anii bar takkaan agarre ati. Wanni as dhufnee nabiyyii keenya yaadachuu dhufne jedhanii achitti dhaabbatanii dalagaa bareedduu irra jirtan jedhanii jara faarsanii galanii bar. Ayya. Duuba dubbii kana yoo laaluu barbaadde egaa majmuu'a al-fataawaa banadhuu laali. Juuza hangasii safaa hangasii. Xayyib. Haya. Tanbiihun. Haya. Warra bid'aa dalagurratti sirriin jiranu je'anii deebisuu dhabuun usuun isaanii wajji tokko jechuu dhiisi. Nuufi ahlul bida'iin tokko je'anii wajjin tokkoomuu dhiisiiti. Si galee laa wanni an jechuu barbaade. Wa'adamu raddi ala ahlil bidaa. Nama bid'aa dalage irratti deebisuu dhiisuun aboo isin Arrahmaanu alal arshi istawaa mormaa jirtanii sirraaha akkasii miti jettee jara kana gorsuu dhabuun moolida godhaa jirtanii moolida hin godhinaa jettee jara gorsuu dhabuun fadlan anil ittifaaqi maa'u isaanii wajji tokkoomuu dhiisiiti. Aw iddifaa'i amman takkaa'uu nama isaanii wajjin tokkoomerraa deebisuun laal nama isaanii wajjin tokkoome bar wanni gartee gaa isaan ahlul bid'ii wajjin tokkoomaniif maslahaadhaafi aboo jaraa waan jejje'inaa jettee nama warra ahlul bid'iidhaa wajjin tokkoome waa je'u aboo lakkii jettee irraa deebisuu barbaaduuni فهذا يعتبر من غش للمسلمين. Kuni gartee ummata muslimaa daguu je'amaa. وإذا قال شخص Wagguu namni tokko ka'ee nuun jeemma misaalaafis siin je'a aboo nu dhiisaa warra bida'aatii wajjin ni tokkoomnaa gaafa nuun jee لأن الله أمرنا بالاجتماع. Rabbiin tokkummaatti nu ajaje واعتصموا بحبل الله جميعا jee rabbiini dhiisaa gartee gaa abba fedhe wajjinuu eega muslima ta'e tokko taanaa gaafa namni tokko nuun jee قلنا له akka isaan jenna maal jennaan eeyyee dhuguma الله أمرنا بالاجتماع. Rabbiin tokkummaatti nu ajaje dhugumaati. لكن هذا شبهتك. Kun immoo shubahaa keetii jennaan. وهو دليل عليك. Kun ragaa sirratti taha malee ragaa siin tahuu jennaan. لأن الاجتماع الذي أمرنا الله به Bar tokkummaan rabbiin itti nu ajaje namana jennaan. هو اجتماع الأديان. Bar aqiidaa tokko irratti tokkoomuudha malee وهو الاجتماع على عقيدة واحدة. Aqiidaa tokko irratti tokkoomuudha malee كما تقدم عن ابن akkuma Ibnu Mas'uud irraa gartee واعتصموا بحبل الله keessatti tafsiira Ibnu Mas'uud dabarsine san namni aqiidaa garaa garaa qabu nuti tokko waliin jechuudhaa miti ka quraani dubbatu maa kijibda quraanni ka ati jettu kanan jenne jettaan. لا اجتماع الأبدان. Odoo aqiidaa wal dhabee jiruu qaamaan tokkoomuudhaa miti nama ka rabbi dubbatee jennaan. فإن رجع البدعي Ammoo yoo namichi bid'aa dalagu deebi'e gara sunnaatti yoo deebi'e bid'aa isaa yoonif inni gallakkise wallaahi nuti isaa walitti ni tokkoomna gaafas. بأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ani maalin jeen yoo isin adeemsa amma qabdan kana gallakkiftan akka duraan da'waa godhaa turtan san irratti deebitan manhaja ahla sunnaa wal jamaa'aa kan usuulu salaasaa irraa qaraan kitaabu tawxiid irraa qaraan manhaja Muhammad ibn Abdul Wahaab manhaja aqiidaa ahla sunnaa wal jamaa'aatti yoo deebitan wallaahi ani isinii wajjin hin tokkooman jeen. Amma yoo isin saditti hin deebi'in immoo ani akkan amma jiru kana irratti hidhamuun du'uun sharafa malee xiqqeenyaa miti. Yoo gartee egaa du'uu fi ati gartee jara kanaa wajjin tokkoomuu didde du'i hidhame yoo naan je'ames achirratti nan du'a nan hidhamasi qophiidhan jeen. Amma isin yoo manhaja ahla sunnaatti deebitan فأهلا وسهلا karaa tokko irratti deebin. Yoo karaa kanarratti deebi'uu baattan أبدا وأبدا وأبدا walitti hin deebin. نعم لن نعود فيها أبدا لن ندخل لن نكون مبتدعا معهم أبدا نعم إن شاء الله. وهو قوله عليكم بسنتي. كنوا نبي ربي كان ننجير الحديث وفيه الأمر بالاجتماع على السنة حيث قال عليكم بسنتي. رسول ربي سناك يقبت وقون ننجو سناك يقبت رجي تقوما ننجي ملي غراغرمان ودو إسن جدو جرو تقوما ننجن. وإلا فلا نجتمع معهم. أبدا والله نتي مبتدئ وجين تقوم زلالمت. حتى يرجعوا إلى الحق. Hamma gara haqaatti deebi'anitti isaanis warri duraan bid'aa dalagus warri mubtadi'eedha wajji tokkoomis أهل البدع فلا نجتمع maal jedhan macarrashaa irratti oofanii hayaa nuti warra moolidaa warra الرحمن على العرش استوى mormee wajjin nuti ni tokkoomna ati immoo maal ta'i jedhan ati nu wajjin tokkoomii jedhan afaan baafatanii من هم isaan eenyu gaafan هم أهل السنة أم وسط بين أهل السنة وأهل البدع إسان أهل السنة مو أهل السنة في أهل البدع جدو جرا جدو جدو وين جرا إما أهل السنة وإما أهل الأهواء تو إذن لا نوتي إساني إساني بالله قرا لما نوتو بسان شجري وانا كان جري أكيد سنجير جمانتس مرا جمانتس مرا ما قاسي جيرين هيا وهذا ما قالوه صريحا بألسنتهم عندي وأن جرد أفني نانجان مالجان وبعد ذلك eega gartee abnasiyaati wanni wajjin dubbanneef dubbiin Adda gartee gaa nu hundaafuu addaa bahuuf. Bacda saniiti wallaahi ana maa kallamtu waahidan minhum. Eegan dubbiin kun jarattii kana adda bahee jira jechuu bare wallaahi nan dide an jala isaanii hojii dubbatu. Hattaa sallamuu alayya wa taraktu tasliimahum. Kunoo gaa warri Shee Muhammad ilaal. Gaaf tokko janaazaa wayii asii gamana deemnee edaa isaanis dhufan. Faqaalu assalaamu alaikum naan jedhan zimuman jedhe. Salaam maal dirqaman qabaan salaamtaa isaanii deebisu mirga anaafis akka seeraattis. Funyaan kiyya dhaabeetuman taa'een siin jedhan. Assalaam wallaahi kas assalaam gamana gore assalaamu alaikum naan jedhe. Zimuman jedhe. Assalaamu alaikum naan jedhe. Zimuman jedhe boo. Maali? Eenyu dachii na jalaa maraa eenyu na jalaa muru. Nam tokko ni jira. Intaha al-amru ree. Fixannee jirra waan ta'eef tokkoo isaanii maa sallamtu alayhim walaa radattu tasliimahum wantaha al-amru. Akka. Waa takka nan goone maal na godhan? Homaa nan godhani. Ayya osoo waa na godhuu danda'anii qaata abbaa kiyya. Way har'a har'a. Aya. وأما الحق Ayya. فإنما هو في الكتاب والسنة بفهم سلف الأمة. Ammoo namni haqa barbaade rabbiin kan inni nu ajaje haqa irratti tokkoomuudha jenne haqni sun eessa keessaa argama yoo jenne qur'aanaa badiisa keessa jira jechaadha. Fahmi salafaatiin fahamne. Yaaboo shubahaan jarri tokkummaa tokkummaa rabbiin qur'aana keessatti wa'atasimuun nuun je'e je'anii adillaan jarri dhidhiyeeffatu suni shubahaan jarri dhiyeeffatu kun yeroo baay'ee yaaboo darasoota garii qalbii isaatti taphatti wanni tun. Akkasuma hoo aqlii hawaasa wallaalaatti illee dubbuma gartee waa'ee tokkummaa kanatti itti taphatee aboo dubbiin tokkummaa haqarratti jechuu adda baasiifi haya. وفقنا الله وإياهم العلم النافع والعمل الصالح. Anaa fi xalabata ilmiis rabbi gartee gaa duuba ilma naaficaa nu haa kennuuti. انتبه أيها القارئ. Dammaqi yaa darasaa kitaaba kana qaraatu. لو أن شخصا سب أباك Nama nagaafiin qabaadha dubbiin. Amma odoo namni tokko ka'ee haadhaaf abbaa keessan arrabsee jiran misaalaaf jenne isaanii wajjin tokko taana jettanii tokkummaa nama gartee haadhaaf abbaa kee arrabse yookaan ka haadhaaf abbaa kee miidhe namicha kanaa wajjin usteetuma odoo inni zulmii ajaa'ibaa ganda keessan zollomee jiru ni tokkoomtaa naman. وتجتمع معه Isaanii wajjin ni tokkoomtaa shakkiin hin taane in kunta ala alfitra yoo uumaarra jiraate gaa namni haadhaaf abbaa ifiiti numa aaraa numa aarta malee waa nama akkasiiti wajjin hin tokkoomtu. Idan taghdabu liummik تغضب لوالديك وأبيك فلا تغضب لدين الله sii bo'ati haadhaaf abbaan kee yoo tuqame ni dallanta yoo diin rabbii tuqame immoo hin dallantu jechuudha duubaati. Kuni dubbii ajaa'ibaati imaana dhabuu jedhama rabbi nama diinii dallanu si haa godhuudha dubbiin. Ayya. Yaa namicha karaa salafaa qabatte hoo walaw cishta wahdaka wallaahi odoo kophaa kee biyya duniyaarra jiraatte mukooftee umnooytee kophatti haftee odoo kophummaan gartee sitti dhagahamuu odoo biyya duniyaarra kophallee jiraatte nama if biraa dhabde sheekotii takka if biraa dhabde darasaasii wajji waan kanarra gartee aqiidaa ahla sunnaa wal jamaa kanarra jiraatu nam tokko odoo if biraa dhabde yaa darasa فأنت الجماعة ati jamaa je'amtaa qabadhu jamaa jechuun namuma haqarra jiru. إذا كنت على الحق Gaafa haqarra jiraatte bar ati jamaa je'amtaa dubbiin si galte an kophaan jiran se'in majlisni keenya kophaa jira sitti hin fakkaatin man kaana ala alhaqqi fahuwa aljamaa qaala Abdullah ibn Mas'ud. عبد الله بن مسعود رضي الله عنه الجماعة ما وافق الحق Jamaa jechuun namuma haqa qunname malee girrisaa jechuudha miti la. Amma namni tokko tokko ayye alaykum bisawaadi alacdam aboo hawaasa baay'ee qabadhaan jenne nabiin rabbi sawaad alacdam ummaan sunuu bimacna aljamaa والسواد الأعظم هو الجماعة والجماعة ما وافق الحق ولو كنت ولم يقل النبي صلى الله عليه وسلم عليكم بالكثرة نبي ربي بايننا ما قبضنا جيه يا جماعة هل قال النبي عليكم بالكثرة وإنما قال عليكم بالجماعة جماعة قبضنا جيه من نبي ربي ما هو الجماعة فعليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شذ شذ في النار لا أكيد كده لا عليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شذ شذ ما هو الجماعة الذي قال النبي صلى الله عليه وسلم عليكم بالجماعة أن نبي ربي جيس مالني هل قال النبي عليكم بالكثرة وإنما قال النبي عليكم بالجماعة. وفسر ابن مسعود الجماعة فقال الجماعة ما وافق ولو كنت عجيب. كان دبين حقا قبضا ملي باينا قبضا وني جي هنجرو بايناني متي حقني كلالمو دليل القرآن فديساتين حقني كلالمو جيتشودا. والأنبياء الذين لم يؤمن بهم إلا رجل ومنهم من لم يؤمن به أحد، أليسوا على الحق هؤلاء الأنبياء؟ نبيون سن حق رجلا منجرا. إذن جرسا جتون متي جماعان جماعة جتون ما وافق أتي حق ما قلنا قفلا لدونسون خلاص بعدها قلنا ولا تبالي به أحدا. نمنك أبتك أبتو باتي دنتان قولين هم بددين كان هم بددين كان بددون قبو نمني قرتي باين كرا براجراتون نمدقو دندوهن قبو. استمع ما يقول الإمام الألباني رحمه الله تعالى. ماذا قال؟ هل كثرة الأتباع معيار لصدق الداعية؟ نموني باين نمجل ديموني إيرو كران حواسني باين شيكوتين باين كران شيكوتين باين جيران نموني باين جيران كاناني كران سن حقا أو بينا مو أكملت كران تكو حقا أو بينا جنانا كيجي كون الداعية على الحق. إن كثرة الأتباع نمني باين كرتكو جراتون كروي جراتوني وقلتهم يوكاو حواسني تكو نمتك آتوني ليست معيارا لمعرفة كون الداعية على حق أو باطل. إني قرتيغا حواستك أبوكم باطل رجرا إني حواسني باقي والجنجرو حق الرجل جتون كانان مزنمو. فهؤلاء الأنبياء مي أنبيون كوني عليه الصلاة والسلام مع كون دعوتهم واحدا دعوان ثاني دعوات توحيداتي دعوان ثاني تكتيرا ودينهم واحد، فقد اختلفوا من حيث عدد أتباعهم قلة وكثرة. نمون نسان جلا ديمو غراغرا باينا في تكنيا كيست. فقد اختلفوا من حيث عدد أتباعهم من حيث عدد أتباعهم قلة وكثرة حتى كان فيهم من لم يصدق إلا رجل واحد. هنا قرر قرين نبيوتا نما تقوم لنا من التمانين جيرو قرين نبيوتا نمني تقوخا نتنمانين تجرا. ففي ذلك عبرة بالغة للداعية والمدعوين في هذا العصر، فالداعية عليه أن يتذكر هذه الحقيقة ويمضي قدما ويمضي قدما في سبيل الدعوة تركان في إساء فولا درت فلتوك أبلال نمني نجل بايتني بايتو إساني كان لا لنقب إلى الله تعالى ولا يبالي بقلة المستجيبين له. نمني قرتي قرأ خنجيرو تقودا بايدا كنامتي ونلالمو مالف كان إلالمو حق الرجرات رمالي بايني نما حق الرجرات وانبت لأنه ليس عليه إلا البلاغ المبين وله أسوة حسنة بالأنبياء السابقين الذين لم يكن مع أحدهم إلا الرجل والرجلان والمدعو عليه ألا يستوحش. نموني قرتيغا دعوة حقا قبلا قبلا قبمان إساني تلقهمون قبل درسوني منهج سلفا الرجل قبمان يا بونو تقرتي مجلس هندا كيسا كين يكون قباتاني ديرونو تخباتي قبمان ستين نقاين النقاميني سيقالي من قلة المستجيبين للداعية ويتخذ ذلك سببا للشك في الدعوة. قبمان ستين نقامي يا بو كين يكوني واسمالي دبينا كناغولين جردو ديرو هرين تينكوني حق مراو جراسي جتة شاكي ستين نفين بدانا منا أبو يو دبين سيقالي يوغا إفو ماركو قبات مالي هي في الدعوة الحق وترك الإيمان بها شكتي اتكفرون اتأمنون إيسون أكست النفن فضلا أن يتخذ ذلك دليلا على بطلان دعوته بحجة أنه لم يتبعه أحد. أبو نمني وجنين جرو إيرو نتينكو نمني وجنين جرو يا أبو هيه كين يكون أكمسا جتو وهي أكست النفن قم ما جرو راخيه كناني متي كان حقني مزنمو دليلا إلى لما نمني رباعي مالتو إسا شاخلة قاعدة yoo namni karaa sanarra jiraate baay'ate alhamdulillah girrisaa argate wajjin hin deemuuf yoo girrisaan xiqqaate hoo shakkuuf deemaa bar odoo laalee adillaa arguu odoo adillaan itti mul'atu wuduuxa shamsi duha akka aduu yeroo duhaadhaa mul'attutti odoo adillaan itti mul'attu shakkuuf deem. وهذا هو الضلال بعينه. كن ما جلنا زائرات جامع وانا كسر رايبيقون برباتشار. نعم. وقد تقدم أيضا. وقمت قادمني كن دبري جرا. والله أعلم. انتهينا من المسألة إيش؟ الثالثة، وهي ماذا؟ المسألة الثانية على ماذا؟ على أي صفة تكون الاجتماع؟ تكمان أمة إسلاما صفة أكمرة تهوق أبا ربين تكمات وأجاجي تكمان أمة إسلاما صفة كمرة تهوق أبا. مسألة لما فا في النجر رجل. والله أعلم.